walaloo walaloon qubee miti qubee qubni barreessu walaloon jechaa miti jecha namuu tarreessu kan beekneef qubee ta'us qubee qalamni mirgu kan beekuuf daawitiidha isa keessatti of argu isan beekneef haasaadha haasaa namuu odeessu kan beekuuf itittuudha kan garaa qabbaneessu walaloon dhama miiraati isa gammachuuf gadda qubeessaa keessaan cobusi hidda dhiigaatii madda malee haasaadha miti kan taa'ee dhageeffatuuf haasaa fakkaata malee anaaf garuu ilmoodha ilmoo miixadhee dhale miixuu ciniinsuu yaadaati ulfa dhiirillee baatu dhalattuu ilma xiiqiiti ilma abbaa fakkaatu kan hunda garaa nyaatu fakkaattii miira kootii calaqqee waan an yaadu galmee jechootaa ittiin miiraa fi ka barbaadu miciree yaada sammuuti kan qalamni hanqaaqu walaloon anaaf qeensaa cittoo keessaatiin hooqu walaloon anaaf soora foonii fi lubbuu qoonqattiin yeedaleessee gaddaaf gammachuun sirbu miixuu ulfa sammuudhaa gaafa yaadaan ulfaa'u ciniinsuu ulfa xiiqii gadoon garaana kaayu madoof masaanuu yaadaa miira jibbaaf jaalalaa walaloodhaan miixadhee walaloodhumaan dhala kanaafuu haasaa miti walaloon yandoo yaadaa akka bishaanii yaa'u qabee gumaata aartiiti kan dhangaan ittiin taa'u qabee dhangaa dhalootaati kuusaa aadaa fiduudha agarsiiftuu miiraati afaan hiikoon cigoodha kanaaf inni weellisus yeedaloon kiiloleessaa kanaaf inni geerarus goota ittiin si'eessaa kanaaf inni jaalates jaalala ittiin ibsata kanaaf inni wal jibbus jibba ittiin bulgaafata walaloon afaan gaddaa walaloon afaan cidhaa kanaaf afaan guuttadhee haasaadhaan miti jedha kan hubateef dawaadha koobduu dhukkubbii laphee cabaamee qawwal'aane walaloon abdii qophee galaa gumaata gamnaa hayyuun dhalootaaf kaaye daandii galma hayyuuti xurree looree tsaggaa'e mijuu afoola aartii kan zalaalam abarraa qooda koo dhandhamsiisuuf anis dhaloota har'aa qalama gu'uu dhoorgee hurgufee mirgisiisee dirra waraqaa gubbaa quba koon qaxxisiisee miixadhee jecha dhalee jecha walaloof ta'u jecha birsagni dhumaa wal ta'ee mana dha'u qalama koo boochisee qubee tartiiba naqee 90 dhundhumee 9 barreessee haqee bantii arfan naanna'ee ardii 7 abuuree firii yaadaan funaane yaadaan facaasee guuree sulula yaadaa bu'ee gaarreen gurguddaa yaabee mukkeen mootii bosonaa hiddaan buqqisee dhaabee garbaaf galaana yaadaa dhidhimee lixoo lixuun bal'ina dirra dachii yaadaan imalee fixuun kan abuure walaloon gaafa deephee katabu hunda isaa jechaan ibsuufi meerundi jechaan qabu gaafa jechi dhabames kan miira ibsuuf malee ulfa garaadhaan qabne xiiqii miixadhee dhalee miira keessa koo jiru yoo gaaris ta'e hama afaan afoola aartii walaloon baasee hima walaloo afaan faaruu walaloo afaan qeeqaa walaloo afaan gootaa loqoda hayyuuf beekaa walaloon afaan seenaan dabre ittiin barraa'u walaloon gumbii boruu fi yaadannoon ittiin taa'u qabee aadaa fiduudhaa kaleessaa hadhaan ga'ee waan dabre kan mul'isu daawwitii jiruu ta'e miira keessa koo jiru kan baasee naaf dubbatu walaloon hiriyyaadha kan yaada naaf hubatu hiriyyaa isa dhugaa miiltoo koo yeroo hundaa fira narraan fagaanne gaafa gammachuuf gaddaa hiriyyaa rakkinna koo dhoksee itti himadhu abukaatoo dhaddachatti haqa dabdeen falmadhu kanaafuu walaloo koo hiriyyaa qoodni hiree fiddee walin nu hiite walaloo miiltoo jiruu baga qooda koo taate si'iin haasaa kukkuulee gurra namaatti geessa situu dhama itti godhee dubbii kan koo mi'eessa silaa madaalan kaasu dubbiin kan koo si malee duranas naaf jira duris situu na falee fuulduras umrii dheertuu jaalalaan waliin turra waliigallee kabajaan maatii kitila horra malee gargar hin baanu ati naaf aantee jiruu fira koo itti hamadhu ati naaf fira dhiigaa diina koo itti himadhu kanaaf kunoo filadhee imimmaan qalamaatiin jechoota wal qixxeessa kanaaf sagalee kootiin bareechee walaleessa isaan madoo waldhaanaa koobee dhukkubbii laphee isaan walitti araarsaa qaamaa fi qalbii suphee
Kanaaf onqaa baqaqee gurra uummataa buusa. Kanaaf barruun cimqisee dhaloota boruuf kuusa. Maarree anis qooda koo bayee ogbarruu saba kootii fuulduratti deemsisa. Isinis Oromoo koo qalamni kee haa mirgu jedhaati na eebbisa. Galatoomaa horaa bulaa deebana.